Ashamar kafune akkam jirtu nagaa kisanii nagaa galata rabbii hannagaa koodha daawwattoota keenyaa fi hordoftoota keenya akkam jirtu sinin jedhara deebi'ee egaa arra abdii waan gaafadhaafanii maal gaafattaawunaan jettan ani baay'ee arra guyyaan arra kun natti ulfaatee jira maal fakkateellee anillee barre waa baay'ee na yaadachiisee kanarraan bakka guyyaan arra baay'ee natti ulfaate akkam natti ulfaatee jira fu bakka gadi bahee qilleessa fudhachuun barbaada ala gadi babbuun fedha jedheen abdii gaafadha egaa waanuma hundaafuu waan jedhu walumaan daawwanna kanaan durallee waan akkana gaafadheen beeku tasumallee annis waan akkana maanaan jedheen beeku bakka garuu kanaafuu waan ani bakka bahuun fedha gadi babbuun fedha gamana kana dhufee mana baheen beeku gatiteef baay'ee natti ulfaatee jira kanatti natti fakkaatee jedheen akkana jedhani egaa dhugaa dubbachuudhaaf ani dhuguma na barbaachise gadi bahee bashannanuu gamana kana dhufee manumaan ta'a nyaadhee dhugee manuma gatitee fin ulfaata sinisitoota taatanii akkasuma jedheen abdii qaba kanaafuu gadi baheen bashannanuu qilleessa fudhachuun barbaada jedhani egaa waanuma hundaafuu waan jedhu walumaan daawwanna tole jedhamu lakkii jedhamu akkam akka jedhu walumaan daawwanna waanuma fuu daawwattoota keenya nagaannaatu seen Halim Namanti Naga Malemante Seen taa'ika Mana mante yaaduma soome kot Ela mante dame taa'ika dura soon taa'ee maal daddafina jettee namichi ta'e Maali kunsa maal turote Mistari maali waa arguun dadhabdu kot Mintiri wallahi ilaale Hinqaba Tamam Maali taa'ika maal ore Manta suma taa'ee Of Maali maa dadhabdeen baarras Aki mamman dadhabee jira hayar masaa Akkan kee isaa walla seeta taatee hoo gulfaat waltasa qananiisaa taate laata Taate yoo teessiste ta'anii inni sirriidha mee har'a oositti tole oosi dabbaruu baatte waa si gaafadhaafanii Maali gamana kana dhufellee waan akkana kana si gaafadheen beeku maali jechuun kee gaariidha ana bakka na dabbaree mana ooluun Karaarra ooli si godhaan akkasii miti Maali akkasii jechuun fedhee miti Akkam jechuun yeroo si dadabbaruu gadi baateetuma haala qilleensa adda addaadhuma gamana kana dhufee yoo nyaachuu dhuguu fadheetuma asuma taa'uu yoo televizyina kana laaluun addatti waan adda addaa kana laaleen beeku gadi ba'ees hin beeku hidhaan deema kanaafuu bakka amman jechuun fageessuuf fedhu gabaabsituma sitti himaa gadi ba'uun fedha bakka akkanumatti Gadi baa kaayeen tusuruug Hello. gadi ba'uun miti bakka bashannanaa bakka nama gammachiisu bakka babbareedaa Wala kalo. deemuu fedha Yoo kanaafuu nageessis jechuu fedheen Las geessuun qabuun tokkoffaa ajaa namarraa qaba ajaa malee lammaffaa tasaa naan jettee mireemu ammuma akka tasaa akkas naan jettee ammuma gassi baasu hin danda'u dhugaa Tayyib tole qaishii ani manumaan taa'ee guyyaa hunduu ala eessa taa'u feetaa jechuun waan adda addaa ati guyyaa kanatti maal boo guyyaatti bakka sa'aatii lama mana teesse ati aluma oolta waan adda addaa kana agartee of taane garuu asumatti nama kanaafuu gadi bahee qilleessa haaraa dhagahuu arguu bakka waan adda addaa kana arguu fedha fataa jechuun barbaadu. Yoo Kanaafuu labaasee si maal nama ajaa'iba atis mee keessa fataa jettan doo. Hello. Nama gassi baasu hin qabu Tayyib amma kanaas faayee faayee yookaan ijoollee Wala kalo. gaafatti hima isaanii waliin Maal akka ta'u deemuuf immoo olii gad akka deemtu ani nama agartee wajjin deddeemnaan jedhin ani si qofa wajjin hin ba'uu fedha. maana raagassi Maali kana dhaabitoo Hello. fedhii qabaate waan kana gammachuu kiyyaan fedha kana oo ati nageessite alatti namni biraa akka nageessitu Wala kalo. kanaafu
Kanaafuu nagees jechaa laqa fedhii kee hote saayyuu si kadhachaan jira malee dirqamaan sin jechaan jiru garuu meeqa. Laa si geessa si geessu siin jedhu tokkoffaan waliin jira ijoolleen si geessitu siin jira. Ani ijoollee kaan waliin wajjin qofan fedhan sin jechaa jira. An ijoollee kaan eessattan isaan beeka maal isaaniitiin beekaa wajjin ijoollaan. Ati bashannana feeta waan biraa feeta. Ani maal waan biraa fedha bashannanuu waan haaraa faa jechuun barbaada garuu nama beektu wajjin alatti ta'uu nama beeknu wajjin akkamittan gadi ba'a. Maal rakkoo abbaa feete borii yoo gabbaate. Maal jechuu keedha. Keef maal jechuu keedha. Ani si wajjin bahee bashannanuu fedhan jedhe malee nama biraa naa gaafadhu nama biraa naa kadhadhu nama biraa wajjin deemuu danda'u naa qo'i sin jenne wajjin deemnaa wajjin bashannanuu fedha sin jedhamti. Maal jettu jedhee sin jechaa harkaa. Maal jetta reeti? Yaa kee boru kalaas boru haa ta'u. Maayini boru harree maayini? Harri sagantaa malee natti himtee malee akka gabboo barbaadu. Boru sagantaa maayini? Boru bassi baasa. Ani immoo harra fedha kan isaa kana taane harra na dabbara malee boru na dabbaru dhiisuu danda'a yookiin boru immoo mana holi na gochuu danda'a maalitti beekama. Boru illee asi dabbara. Laatti na dabbaru maal jechuudha. Guyyaan har'aatiif guyyaan boru tokko. Garaagarummaa maaltu jira? Haalli qilleensaa tokko miti. Kanaaf. Haalli qilleensaa miti kan har'aaf kan boru tokko miti kan har'a ganamaatii fi kan guyyaatu adda. Kanaafuu ani har'a na dabbaree mana ooluu na jibbisiisee gadi ba'uuf fedha sin jedhee waan jettu situ beeka waan hundaafu. Maal jettan? Laa yaani na jinqite jechamaaf. Maaltu nama cinqa kun gadi na baasii fataa na godhii na bashannisiisii mana keessa ooluu na jibbisiisee jechuun waan haaraadhaasiif. Laa guyyaa namaan beellama qabu malee guyyaa biraan argattu. Beellama guyyaa ati guyyuma beellama keessa kam beelatti. Enkaataa nyaataa dhugaa hin baata beellama qabaadha. Beellama Tayyib maal godhanii namni maal? Ani ishii maal gochuun qabaree borus immoo yookiin kan kana caalu beellama jiraachuu danda'a ishii ani maal gochuun qaba. Sijjaamarummaa ani guyyaa har'aa na dabbara malee kan guyyaa boruu rabbiitu beeka. Na dabbaruu dhiisuu danda'a. Mana ooluu na feesisuu danda'a. Kanaafuu har'aan kanatti ba'uun fedha. Maal cacallistaree? Boga akka jabsi waan jiru ay fedhu baatu man taa'ee hojjettus mana taasisan jedhu ati bashannanuu feetaa malee ijoollee waliin yoo gabbaate maal akka nama kaan waliin hin deemu ani osii waliin ta'ee nan deema kan kanaan alitti nama kaan eenyu beeka hin deema si jamma maal isaanii tan beeka si jamma ani jaan arguu ta'e malee maal akkam jettaati yaaduu Kanuu waan kan biraa man dabalatan barbaada feeta. Laa yaani jijjiiruu dandeettu jecha yaani kana raagas dhaabaticha amma akkaan fedhii qabaachuu osoo hin taane kun barbaadama raanne sii qabate malee nama fedhii gabbayii bashannanuu qabu fakkaattu yaani akka waan raanne hadhumatti yoo hadhan taane ni duuta akka waan sin jedhanii. Haala akkasitti dhugaa dubbachuudhaaf haala guyyaan kun natti ulfaatee jira. Waan inni tsabaayidhaan si kadhadhee fakkaan eegdamti. Tayyuu uffadhu akka waan jiru. Deemnaa? Kees hin deemna. Gammachiisee jira. Kees gammachiisee jira. Sirni jedhee yaadee ture. Amma akkanuma tuutoon deemee waan itti fakkaatu jedhee. Boruu deemnaa ree? Maal naatiin kun hamma ka'ee hin deemnaa jenne? Yalla uffadhu ta'uu marga. Egaa daawwattoota keenya akkuma agartanii waan jedhee abdiini an dhugaa dubbachuuf akkuma jedheen dhuguma na dabbaree jira sirriimti guyyaan har'aa natti ulfaatee jira toon gadi ba'ee haala qilleensaa fudhadhee baay'ee na gammachiisa akkasumas ta'ee immoo ani garuu abdii maal akka jedhu hubachuu kana yookiin immoo beekuuf ani malee akkanatti dirqamaan nageechiif miti. ture atoo ti garuu ni atoo lakkoon qabu jedheetuma dhibbachaa jiru wajjaa baay'ee ta'uu qabu beellama baay'ee ta'uu qabu atoo bakka kalaas anuma gammachiisuudhaaf lakkoon qabu jechuu isaatiif ani baay'ee na gammachiisee osoo hin deemin iyyuu na gammachiisee jira osoo deemee miti osoo hin deemin na gammachiisee garuu
ulfaatu waaqayyo isaa eebbisu ani yaada kiyyanaaf galbanaa ga'uusaatiif baay'een gammadee daawwattoota keenya akkana fakkaata viidiyoo narraayi waan hundaafuu itti nimne kanan beeku inni fudurri mataa'ee usma jedheetu manaan kana irratti hin beeksisne akkuma agartan kana daawwattoota keenya akkana fakkaata sinin jedha tariillee yoo bakka bashannanaa sana deemna naan jedhee macheem deemne dheena sobu deemnellee video waraabnaa jedheen abdii qaba waraabneetu egaa tinnimu hanga waraabnee xumurrutti tinnimu boodarra waan hundaafuu tanima akkasitti egaa video waraabnee finneen booda ganaachiidhaan dheeufneen booda ntima egaa waan hundaafuu daawwattoota keenya akkana fakkaata egaa daawwattoota keenya amma bakka iddoo bashannanaa bakka deemnullee yaadumaan nu waliin deemaadha bakka hedduu deemna bakka baay'ee deemna egaa daawwattoota keenya noolumaan tura sinin jedha nagaan naa tura like share subscribe gochuun dagatinaadha ciao